Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Dubbiin dubbii lafee fi fooniitii miti. Dubbiin dubbii qalbiitiif dubbii imaanaati. Dubbiin nama isa jaalatetu Rabbiif jecha nama jaalata. Gabaabsee jaalala addunyaa keessaa sadarkaa duraa irra jiru. Jaalala sahaabaa rasuula Rabbii keessaa kan ta'e. Aamana bihi yawma kafara annaasu bihi. Gaafa addunyaan itti kafarte, gaafa addunyaan ati lakki jetteen, eeti haqaan dhufte jedhe. أكرم النبي صلى الله عليه وسلم يوم خذله الناس قاف ilmi namaa isaan xiqqeesse gaafa namni biyyaa baase ofitti qabe gaafa addunyaan ni kijibda hin sobda ati maraattuudha ati saahiree falfala jettee ati rabbi biraa dhufte dhugaadha jedhe ما طلعت الشمس ولا غربت على خير منه بعد الأنبياء والمرسلين aduun tun baatee hin dhiine irra caalaa irra urgaayaa erga ambiyootaa fi ergamtoota rabbiitii booda isarratti malee ibnu abi quhaafa al-atiiq abi bakrin as-siddiiqi radiyallahu anhu wa ardaa maal jedheetiin dubbadha maal jedheetiin isa faarsa rabbitu isa faarsa rabbi sadarkaa isaa fageesse ليلة يقول عمر عمر ابن الخطاب ويتدبت ليلة في حياة أبي بكر الصديق هل كان أبي بكر تكته هل كان ماتي جرو ماتي عمر ابن الخطاب جاله جدا عمر ويت إسا فارس كان هو الفارستي أكن هقتي ولي كني تجرسه لقى ربي في جتش والجالة وأنت إف Wallaahi jedhe gaafa inni duniyarraa deemu gaafa Abi Bakri Siddiiq dachee duniyaa tana gadi dhiisu gaafa Nabi Muhammadiin biraan ciisu salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi maal qaba osoo rifeensa xiqqoo qoma Abi Bakri Siddiiq irratti margite tahee jedha Umar ibn al-Khattaab Abi Bakriin baanaa bar gabaabsee mee jaalala inni rasuula rabbiitii qabu obbolummaa haqiiqaa lafee har'a islaama keessaa cabdee haftee islaamni laaffate Muslimoonni laafan. Lafee san irraa dubbachuu barbaada har'a. Tilka sawaacidu bil-ikhaa. Tilka sawaacidu bil-ikhaa. Irreen biyya san bante, irreen shirkii duniyaa kana gubbaa qulqulleessitee toohida duniyaa kana keessa facaafte. Irreen dukkana san addunyaarraa saayixee nuura iimaanaa nuura toohidaatiin dachee duniyaa kana bareechitee tolchite. Bil-ikhaa obbolummaadhaan keessa wal qabate irraa miti. Lafti teen addaan fagaattullee lafee fi hiddaaf kaayyoo teenyatu takka. Jiruun teenya gargar taatullee duumessa takka dhuyne jiraanna. Laa ilaaha illallaatu Chaayinaa fi Awustiraaliyaa walitti hidhe. Ameerikaa fi Awurooppaa walitti hidhe. Itoophiyaa addunyaa kana guutuu walitti hidhe. Khaalidiin Araba keessaa baasee Hamzaa wajji Suhaybiin Ruumirraa fidee Bilaaliin Habasharraa fidee walitti obboloomse. Lafee takka taasise. Laa ilaaha illallaatu obbolummaa taasise. Min agrabi taariikh seenaa ajaa'ibaa jaalala obbolummaa haqiiqaa ta Abii Bakriif Rasuula Rabbii dubbadha. Obbolummaan jara sanii bahra. Baharun laa saahila lahu bahra daangaa hin qabne. Galaana daangaa hin qabne daarii hin qabne. Dubbadhee keessaan bahu copha taarikaa keessaa min jabiini taariiki kallacha seenaa keessaa waan xiqqoo tokko haa fudhu. Gaafa Rasuulli Rabbii biyya dadhabanii Qureeyshi mataa isaanii cinqitee daa'waa gara geggeeffatanii dhabanii rakkatanii nama itti goran waan qabatan wallaalanii ansi malee hin qabu ilaahi laafina kiyya laalee na gate namni ati nan gatiin gaafa jedhan san gaafa hijraati dubbiin gaafa madiinaa almunawwaraatti godaanuuf makka gadhiisuuf ka'an dubbiin tun gaafsan argamte maali beeytu Aa'ishatu hima dubbii tana. Dubbii Aa'ishaa fawqa sab'i samaawaat. Samii torbanii ol irraa Rabbi isii qulqulleesse. Intala Abii Bakri osoo nuti mana keessa teennu jette gaafa hijiraa. Rasuulli Rabbii lafa wayita oo'aa la wayita gubaansaa namni tokko makka keessa hin sochoone. Oo'a lafa sanii irraa osoo foon kutanii lafa buusanii waan bilchaatu fakkaata. Oo'a san keessa deemaa dhufan Rasuulli Rabbi. Duniyaan itti dukkanoofte. Nama isaan nassaru dhaban, nama isaanii tumsu dhaban. Carqii xiqqoo tokko haguuggatanii balbala nu dhadhahan jette Aishaan. Wa Abuu Bakr jaalisuun fi beeytihi Abii Bakri mana keessa taa'u jira. Yaa yaa Abii Rasuulli Rabbii dhufan jedheen jetti Aishaan. Rasuula Rabbii homa jabaatte fide har'a. Takkaa yeroo kana isaanii dhufan hin garre. Homa jabaattetu Rasuula Rabbii bira fide, na fide, natti fide. Haadha fi abbaan kiyya isaanii fidaa haa ta'an jedhe Abi Bakr Siddiiqi radiyallahu anhu wa ardaa. Ol seenan Nabi Muhammad. Jarjaraati hin ariifatan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi ol seenanii taa'an. Yaa Abaa Bakr akhrij man cindak baasi nama mana kana jiru baasi wahin sitti himuu barbaada jennaan yaa rasuulallah innamaa hum ahluk jarri kun maatima keeti Aishaan xiqqoo Asmaa binti Abi Bakrii maatima keeti rakkoon qabu himi jedheen itti siqanii rasuuli rabbi Abi Bakriin yaa Abaa Bakr faqad udhina lii bilkhuruuji lilhijra makkaan gadhiisuu rabbiin na hayyamee jira jedha rasuuli rabbi Makkaan gadhiisuu Rabbi na hayyame godaanuu deema jedhanii rasuulli Rabbi Abi Bakri. Jennaan Abi Bakri Siddiiq rifate. Way nagatanii deemanii jecha qalbii isaanii keessa rifannaan rifatee rasuula Rabbiitiin. As-suhbaa yaa rasuula Allah. As-suhbaa yaa rasuula Allah. Anillee kaa yaa rasuula Allah isinii wajji deema kaadhin. Anillee isinii wajji. أخطر وأجمل رحلة في التاريخ الإنسانية تاريخ الدنيا تنا كيسا مدة كيسا أديمس أجائبا قدان سراجي seenaa takkaa osoo mallaqaan bitanii nam tokko argachuu hin dandeenye ka rabbiin qofti nama badhaasu nabi muhammadii wajji adeemsa takkaa rasuula rabbii hin mudatin tana keessa galuudhaaf asuhbaa yaa rasuula allah yaa rasuula allah anillee isinit dabalama kaa imala kana keessatti jedheen rasuula rabbiiti jennaan na'am eeti jedheen rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam fabaka abu bakr rasuuli rabbi ee na wajjin deemta rakkoon qabu jennaan abi bakr siddiiq boohe imimmaan gannaqe jetti aishaan wallaahi takka argeen beeku an nama gammachurraa boohu abi bakriin malee jette Akkas taanaan yaa Rasuulallah jedheen. Yaabbii lama qopheessee jira. Lamaan tana keessaa tasii taate filadhu yaa Nabiyyallah. Yaa Nabiyyallah. Jibriil immoo wahii fidee dhufe. Galgala kana yaa Muhammad. Mana kee ka duraan raftu san, firaasha duraan irra ciiftu san hin bulin. Qureeyshi sirratti mari'attee si rukutuu heddi har'a si ajjeesuu deemti jennaan. Rasuulli Rabbii bakka isaa bakka ofii Aliyyi ibn Abi Xaalib mucaa xiqqaa waggaa sagaliiti wayita san isa bakka buufatanii salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi halkan dhukatanii bayan Qureeyshi mana marsitee osoo isaan ciif jarri ciiftu biyyee lafaa hammaaranii itti faffacaasanii irra tarkaanfatanii deeman jarri rafti rasuula rabbii ajjeesuu dhufanii gosa hundarraa dargaggeessa waamanii martuu osoo karra jala ciiftu Abii Jahli Abii Lahab la'natullaahi alayhim osoo jarri ciciiftu irra tarkaanfatanii deeman rasuulli rabbi dubbiin dubbii hijraatii hin bayan halkan Asmaa bint Abi Bakrii sabbata qabdu bakka lamatti addaan baaftee afaan dhugaatii fi nyaataa hiiteef haadha sabbata lammaa jedhamti Asmaa bint Abi Bakrii. Gaala lamaan yaabbatanii Madiinaa yoo garana taate Rasuulli Rabbii fi Abi Bakri kallattii jijjiiruuf akka faana isaanii dhoyte addunyaan isaan hin garreef gara gaara Thawrii goran. Gaara Thawr gaara dheeraadha. Gaara san keessa goda xiqqoo takka jira. Akka waan achi dura beekaniiti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhufaniitiin gaara Thawrii kana seenuudhaaf wayita dhihaatan. Raajitu jira immoo osoo deemaa jiran karaa kana. Waan isin ajaa'ibu Abii Bakr Siddiiq wayita kaan duuba, wayita kaan dura, wayita kaan bitaa mirga. Asii achi fiiga Rasuula Rabbii irra osoo Rasuulli deemaa jiran. Maali yaa Abaa Bakri amala kan amma dura sirraan garre maal taate jedhanii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yaa ergamaa Rabbii yaa Rasuulallah duuba kana yoo waa sit dhufan Osoo si bira hin geenne na haa dhahu. Dura kanaanis way waa itti dhufanii laata jedheetiin si dura gora. Bitaa mirga keellee kanaaf naannaha jedheen. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi wa radiyallahu an Abi Bakrin as-Siddiq qaala ar-rajuli al-aziim al-jabal radiyallahu anhu wa ardaa. Dhufaniitiin gaara Thawrii bira kalaahan. Goda seenuudhaaf wayita dhihaatan. Yaa Rasuulallah isin achuma turaa. Natu seenee laala jedhe Abii Bakr. Fardarraa gaararraa bu'eeti seene. Yoo inni seenu gonni akka jiru jira. Raammoon gargaraa keessa jirti kana haxaahee qulqulleessee fakasahahu. Tolchee miidhaysee boolla tokko qaawwa xiqqoo tokko arge. Carqii ofii ofirraa gad tarsaasee qaawwa kanaan cufe. Qaawwa lama ammoo waan cufuun dhabee miila isaa lamaaniin itti achi cufee seenaa homaan jiran yaa Rasuulallaahi jedheen. Ol seenan Nabi Muhammad irra caalaan ilma namaa ol seenanii taa'an. Hirribni waan itti jiruuf dadhabbii waan qabaniif akkuma ol seenaniin gudeeda Abii Bakri Siddiiqi kanarra ciisan Rasuuli Rabbi. Miilli Abii Bakrii lamaan boolla goda keessa jirtu san gara alaatiin as baaftu cuftee taa'u jirti. Lafti gammoojjii bineensota jira, jawwe jira, bofatu jira. Nabi Muhammad asirra ciisu jiran. Rafan fidaahu abii wa ummi rafan salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Miilli Abii Bakrii goda cuftee osoo jirtu alarraan bofni tokko dhufee faladagahu iddi Abii Bakrii. Bofti nama idda jechuun sammuu namaatti. Sammuma namaattuu maal fakkaata abbaa idde sanii miti. Rasuula Rabbiitu irra jira irra caalaa khalqiitu jilba yookiin gudeeda isaarra ciisu jira. Kaasuudhaaf Nabi Muhammadiin isaan hirribaa dammeessuuf itti ulfaate. Itti ulfaate. Bofti idde kun jismii isaa hargufe summiin ol seene jismii isaa guutuu qabe. Akka tahu dhabee akkasuma ciniinnatee Nabi Muhammad rafuu jiran imimmaan ija isaa keessaa gadi harca'e. Imimmaan isa keessaa gad yaa'u Nabi Muhammad irratti gadi roobe. Osoo inni waa tokko hin socho'in imimmaan Abi Bakri oo'aan kun oo'a summii sanirraa ka isa oo'ise irraa gad jige Rasuula Rabbii boqoo isaanirratti gadi jige. Rasuuli Rabbi hirribaa utaalan maal taate na jalaa jedhanii Rasuuli Rabbi yaa Rasuulallah yaa Rasuulallah hin iddame summiin na nyaate bofatu na nyaate yaa Rasuulallah jedheen. Rasuulli achuma as fuudhanii miila isaa kaasanii hancufa isaanii ta qorsaaf kiniinii dawaa fi qorsa duniyaa keessa jirtu baalaa fi muka jedhan kana guutuu tartu itti biifar Nabi Muhammad wayta san fayya jedhe Abi Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.